Warreen hamtuu yaaddan takka takkatti maqaa keessan nam sadeen abalu hin jiru oliin deebi'e gaafaan dhufe yaa wayla kun bikka seentan laalladhaa. Isiniif hin dhufaa jira. Firraayis na eegaa naas eeggadhaa hin deessan tamaam. Firraayis na eegaa na eeggadhaa na hin deessan san daran nurra yaada jechuuf kiyyaaf hin jee. Garuu namni akka kiyyaa ka isin barbaaddanis dila if eeggadhaa namni kun namni kan na godhe silaa hamtuu narra yaadee akkaan galee takkaa bahanii na darban godhe. Nam sadiin hin jee nam sadeen saahibbanuma nagaya fakkaatee wajjii yaadu. Kanuma kun saahibban sadeen maqaa isaanii hin dhawu. Garuu ummanni abalun jiru namuu if eeggadhaa. Isiniifis akka kiyyaa isin godhuudhaaf isiniif tashataniiti. Dura kana haa godhan malee namni akka kiyyaatti dhabamsiisuu yaadanii jiran if beeytan. Tamaam namni nama wajji harooloo wal qabdan if beeytan abaluu abaluun jiru isin irratti xiyyeeffatan if eeggadhaa garuu akkanuma waliin caljaataa anniin dhufa irraa hin baha hanga san gizuma san gartan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota fi deeggartoota chaayinaala birraadha. Yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa biyya ambaa jirtan marti keessan dura dursinee salaamtaanni keenya hundi irraa burqe bobbobbo barri isin bira haa goosnee jenna. Alhamdulillah jiru. Jirra kunoo ammallee adanumaan jira. Alhamdulillah rabbil alamin. Waa hundaa iccitii baafadheetiin jira alhamdulillah. Garuu abalu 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 jeen dubbadhu gaafaan achi dhufe yaa waylakum takkanaa hordoftoota jira birraan. Warra barnaa bareedduu. Har'a Ramadaana meeqa jirra? Ramadaana 9. Har'a guyyaa 9 irraa kuni maashaa Allah halkan edanuu kun halkan 10ti. Baga ittiin nu gahe warra gaa inshaa Allah akkaman nagayaan xumuuree nagayaan iidallee iidu nu naa godhu nu haa godhu umrii nu haa dheeressuun isiniin ja'a. Takkanaa hordoftoota keenya. An amma baharraan jira. Adan bahar afaani. Nama keenya ka guyyoo seenu ni arka. Tokko tokko saasoo isaatiin jira. Waan akkanaa waan nagayaa nama keenya lubbuu baraaruu ammaan bira dhufee waan bikkatiyya. Nama keenya lubbuu baraaruu nama keenya karaa agarsiisuu karaa kana si qaban karaa kana deemu jechuu malee rakkina sanaa asan irraa mulqame alhamdulillah rabbil alamin hamtuu fakkeessanii kheyrii keessa na baasan. Kheyrii dalagachuun na baasan. Kheyriin dalagadhu jira. Alhamdulillah ganaan takka takka deemee bahar nama keenya achirra buus karaa qabsiisee asiin deemte asiin deemte asiin taarii baatutu jira asiin si qaban jedhee waan babbareedduu isinii gadhiisaa as viidiyoo tana share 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 godhaa bikka hunda waliin gaa birraan ni jira. Birraa dhabamtee birraan ni jiru hin dhabamne haaluma jireenyaatu isa dhabamsiisee adan jira. Insha Allah xiqqoo booda ol deebi'a. Waa hundaa baafadhee jira mucaa harkaa waa hundaa ol himee jira olaa deebi'u insha Allah ta'ala ramadaana kanas hin maamtadha insha Allah rabbi kiyyaan taate. Takkanaati ammoo sana'aa fi biyya tana maaltu adda godha kanaan jette yoo taate sana'aa fi biyyi tun adda adda garaagarummaa qaban sana'aa fi adan garaagarummaa qaban. Dhuguma rabbi yoo jettan taate sana'aa ilmi namaa waliin ciisu. Waa wal godhuudhaan waa maraachuudhaan tamaam waan hin taane keessa ol buusuudhaan jiraata warri sana'aa san. Oromoon sana'aa san waan akka hin taane waan ilma namaatiif bu'aa hin qabne oofti. Garuu adantuun irra nagaya. Oromoon isii keessa jirtus nagaya. Nama rabshaa wal godhu hin garree ka sanaa sanitti walii ciisa dhabu hin garree. Ta sanaa san rabbi nuun haa jiru isiniin ja'a. Biyya tana keessa waa meeqa arke biyya nagayaati dhufe as keessa. As keessaan jiraatu jiru ammaan. Tamaam garuu gadiin deebi'a warra hamtuu fakkeessaniiti inuma khayriin naa jijjiiran biyya nagayaati miti. Warra akkas na godhe saniifiin gad deebi'uu deema malee sanaatti warra diinaa harkana kaahee akkaan asirraa takkaa baharii darbamu takkaa biyya deebi'u na godhu keessan saniifiin karaa sanaa gad deema malee jaalala sanaa qabadheeti miti. San garuu irraa hin kafaladha waa hunda adda baafadhee namaas nama waan kana narratti hojjetes adda baafadheeti jira kana jechaa yoon gad deebi'e malee sana as irraa filadheen maaliifin as filadhee hooyattan taate hordoftoota kiyya. Dachii fi samii hangam takka adda fagoo sanaa fi biituun dachii fi hanga dachii fi samii adda fagoo fagoo maaliif uummanni asii waliif gammada malee waliif ciinsan dhaban uummanni sanaa san wal jalatti hidhatanii akkamiin wal maraachinaa fi akkamitti keessaa ol caalchifna dalagan malee waan biraa hin qaban jechuudha. Nagayaa fi rakkina sanaan tun biiti nagaya. Oromoo wal roortuun gartuu namuu wal jaalachuu malee Oromoo wal jaalatta jetti hattaa ijoolleen as keessa dhalattee afaan isii baruudhaaf hawwii qabdi ijoolleen as dhalattee guddoo jira. Haasa kanarra guddaa hundaa kanaan hiriyyaa kanarra xiqqaa hundaa jira jechuudha yaa hin maal beektaa biyya Oromoo jechuun dandeessa Somaalee fi Oromoo biyya tana qabachuu dandeessa adan tana. Takkan argaa buleen keenya namni wal jaalachuu malee nama walitti rabshaa godhu agartu. Tanaafuu gaanaaf taatee filadhe. Takkan argaa dubartoota kiyya. Jirra. Abalu abalu jedhee maqaan dha'u. Abalu abalu jedhee maqaan dha'u achiin deebi'a. Wal hubattiin gana jeen ka fedhee sharrii nama yaada ka fedhee dhiisa. Sharriinis abbuma eegi. Kheyriinis abbuma eegi. Namuu waan dalagate murataan isa rabbiin ukas jee bara. Waan takkaa bar gizee qottee maal jettee jala yoo qottee facaafattee maal jettee waan bareeddu muratta akkasuma. Yoo waan toltuu dalagattees dalagattee addunyaa irratti yoo waan kheyrii dalagattees dalagattee namuu waan facaafate murataa. Isaanis waan facaafatan ni muratan. Tamaam, alhamdulillah, ilma namaa irratti an takkaa sharrii yaadeen beeku. Yoon toltuu nama yaade malee sharrii yaadeen beeku. Sharriin isaan deemaniif kheyruman naa deebite. Adan akkuma biyya tiyyaati. Adan jechuun biyya nagayaati. Akka sanaa sanan namni wal rabbashu, namni wal jalatti hidhatee wal karaarraa wal meessuu yaadu nagayaan keessa jiraachuu jira jechuudha. Garuu gad deebi'uun kiyya nama waan irratti hojjete kanaaf malee sanaa san jaaladhee ittiin gad deebi'aa san keessaan qabuun. Ana bichaas keessa jirani beektan qaaliin tiyya guutuu biyya jirti. Aayilaan tiyya, jaartiin tiyya, ilmaan kiyya biyya jiran jechuudha. An bikkaan fedhe taa'uudhaaf safarii waan takka illee gammachuun itti qaba malee biyya irraa jijjiirree maal kayattanii yaadde yoo taate ganaan isinii gad deebi'ee isinirraa kafaladhee ol deebi'an asitti adannaaf taate isinii galee adaniin naatee kalaas. Eega namu bikka sa'aanuu jedhan bikka isaa taate ciisaa. Adan dhibbarraa dhibban na taqabbalte, dhibbarraa dhibban naa taate. Alhamdulillah rabbil alamin. Isin sharri nan yaaddan kheyri naa taate. As dhufuun tiyya. Isinii galaa. Warreen hamtuun adda adsaniin baana. Ganaa gadiin isinii deebuu jira. Niin dhufa sanaa. Alaa mata matattiin nam sadeen san nam sadii ka waan kana irratti hojjete alaa mataa mataa keessanitti bikka isin godhee ol deebi'a asitti arkuuf teessanis sadeen abalu abalu hin jirtu na bira gizeen dhufe bichaa. Garuu namni kun namuma nagaya qabu, namuma nagaya ja'anii yaadanii waan akkanaan irratti hojjete waa hundaa wadda naa baasanii naa himan naa galte dubbiin iddoo hoggumana jala maxxananii nama kiyya fakkaatanuu waan biraa dalagu jiran. Isaan warruma silaa nama kiyya fakkaatu kanaatu waan biraa namarrattis hojjechaa jira. Iddoo dubbiin amma naa baate hin dubbadhu kana akkana jee isiniif hin dhufaa jira. Firraayis na eegaa, naas eeggadhaa hin deessan. Tamaam, firraayis na eegaa, na eeggadhaa na hin deessan. San daran nu naree yaada jechuu kiyyaaf hin jee garuu waliin dhufa isinii naf tokkatti birraan ni jira hitaa ta'e hoo isin rakkinatti yaaddanii waan hamtuu isarraa yaaddanii jettanii jechirraa nama nabbittanii jirraan fatan unoo birraan jira ummaan taane nagayaan baheeti nagayaan akka biyya isaatti dhiyeessu jira. Tamaam, Oromoo nagayaa bira ijoollee fudhattee, ijoollee nagayaa, ijoollee hamtuu siin qabne, ijoollee garaa qulqulluu, ijoollee rifeensi garaa keessatti uumamin, ijoollee garaa qulqulluu wajjin jiraa jira. Isinii gara akka kanaatti keessanitti isin sadeen san birraa dhabamsiifne waan feenee hojjennaa san yaadna keessan. Birraan hin dhabamne. Sharrii hin daleene, tanaaf numa jiraatanni sharrii hin dalagu birraan numa jiraataas sharrii hin daleene haa tola nama yaadu malee nama irra sharrii dalagees hin qabu. Ka sharrii irra dalagee as baheetuma dubbachuu yoon tola nama yaade malee ilma namaa takka sharrii irratti hin daleene yoon toleef malee. Garuu warri hamtuu hojjechaa jirtan, warri ilma namaatii ciisa dhabdan, teessanumaa bikka seentan laalladhaa malee. Tamaam, an if hin sodaadhu. Maaliif? Hammeenya narratti hin daleene. Tanaaf if hin sodaanne. Waan fedhe keessa yoon seeneef numaan baha abdii rabbiitii wajji. Maaliif hamtuudhaan namarratti hin yaadine? Yoon hamtuu namarra yaadee jiraadhe dhuga waa niin tahaa jeetiin fi yaada. Hamtuu namarratti hin yaadne, bikkaan fedhe seenuuf rabbi anuma baasa. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbi isin hin taane, rabbiin jabaadha. Waan isin gara qabattanii deemtan ta nama firaa dhabamsiisuu feetan, tamaam, arra booda hin jirtu, isiniif hin gaddeebi'a. Ka isaan dhabamsiisan namni tokko tokko ni jira. Garuu namuu saahibbunuma keenya uummanni kun if eeggadhaa namuu. Tamaam, eegaa deemaa. Ciisa isinii dhabanii jiran an na fidan hamtuu ja'anii na fidan, kheyrin naa deebi'an. Hamtuun narra buute hin jirtu, alhamdulillah. Baay'ee takkittiin achi taa'e malee sanuu nyaata kiyya osoo takka narraa murin. Hin eegama namicha silaa na qabanii harka na kaanii dooniidhaan nurraa akka tuudhijaan san saniin na dandayaa jiran. San harkaa ijoolleen dhufte na fuute, saniinumaa nagaya harkate, ijoollee itti na fitteessan takka takkaan adda baasee nuume tamamii hin qabne. Ma'al waa hundaa wajjin nama akkana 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 suuraa feetanis imoo isaanii hundaa harkaa hin qaba. Akkasitti adda nu bayaana baasee jechuudha. Nagayaan jiraachuu jirannis. Isin eegalaa namni akka kiyyaa kan isin achii dhabamsiisu feetan dila. If eeggadhaa. Kanaa kanan jiru if eeggadhaa, waluma keessa jira namni. Kanuma asirra been hojjaasu kan nagaya fakkaatu waan kana irratti hojjeteen. Gaafaan dhufe dubbiin hin jirtu, akkanaa fi akkanaan hin jirtu. Gadiin deebi'a, soomana kanaa isaa fixu. Gadiin deebi'a, waan irraa na fuutanis achi qabeenyaan achi qabaadhee horee achirraa fuutanii as na fiddan hin qabu. Tamaam, ana fi huccuu ta'e takkitti tanumaa bara. Qabeenyaan achi qabaadhee horee wayimaa achirraa na fuudhanii kan na godhan hin jiru. Hundinuu biyyatii asiinis sadanis naa takka adanii fi sanaan naa takka. Tana keessaas numaa jiraadha, san keessaas numaa jiraadha sanuma. Inuma achi keessa rakkinuma adda addaa keessa fiiguurraa hin baheewu. Nagayaan jiraadhee qalbiin tiyya raahaa argattee waan nagayaa maruu malee rakkina keessa fiiguu dhaabee nagayaan jiraa jira, alhamdulillahi rabbil alamin. Na gammachiisa malee nan gaddisiisu jechuun yaa jee. Takka naaf gaa obboleeyyan kiyya, hanga viidiyoo biraa babbareedduu tanaan walitti dachaa nutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Birraan ni jira, nagayaan naa jiraadha, alhamdulillahi rabbil alamin.